Ashamaa harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota hinhantu nageenyi waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hundi keessanuu biyya alaa fi biyya keessaa nagaa kooti galata waaqayyoo isin hundi keessan akka nagaa fayyaa taatan abdii guddaan qaba. Gaarrallee qophii walaloo barreeffamaa tokko dubbisee yookaan immoo walaloo barreeffamee jiru tokko gara sagaleetti isiniif jijjiiree isiniif dubbisuudhaaf waanan argadhe jechuudha. Isiniif qooduuf dhufeetan jira. Warreen isinitti tolee laayik sheer gochuudhaan nu hordofaa, akkasumallee wantoota barumsa qabuu fi kan of nama yaadachiisan seenaa kan nama yaadachiisanidha. Kanaafi hamma xumura qophii kiyyaatitti na faana tura. Akkasumas iddoo dogoggora kootii koomentii naaf barreessaa isiniin jechuun jaaladha. Ulfaadhaa, turtii gaarii. Mata duree walaloo biyyaa akkas jedha. Waraqaa jedha. Nakkolee na qabee kokkeetti na galee dubbachuu dadhabnaan dubbachuuf dirqame. Jaamnanan argee duudnanan dhagee osuma ilaaluu dhibee keessa darbee mataarra na ba'e. Wallaalatu na sobe moo sobatu beekumsaa? Jildira ijaarree jirraa ni feena ce'umsaa. Dhageessaa waraqaa isa halluu fuudhee sirratti sukkuumu, ol sukkuumee gadis sukkuumu. Siinan beeka waanan uumu garuu nan abdadha gaafa sukkuumamtee irreessiif jabaatu. Gaafa sukkuumamtee irreessiif jabaatu. Akka warra raatuu fuuldura naaf kaatu. Atis gurra isaanii ol qabdee gaggabdee akka naaf sukkuumtu. Warra sammuu dhaban waraqaa koo waraqaa. Hiriyaa naaf taate sibitee maallaqaan sittan odeeffadhaa atis naan dubbattaa. Waan namatti himne namatti naaf himi kanas naaf himi kunis madaa keenya. Yoo lubbuu si dhiisan waa'ee kee dhageenya. Dhugaa dubbachuudhaaf ofitti murteessi. Dhugaa dubbachuudhaaf ofitti murteessi. Waa'ee isaa kaasuu dhageenyan sinniisu jaldeessi. Eeyyee sinniisu jaldeessi. Isa mootummaan isaa kan malee booyyee fi hantuuta isaa elmamtuu fi sangaa harree dabalatee nungatti waraqaa koo jaldeessan nu bite. Nungatti waraqaa koo akkamitti jetteeree akkamiif akkasii nutuu maal beeknaree. Kaleessuma kana waraabessa fa'atu mataa irra nu ture. Nutis kaaweerarree waraaba bubbisnee boolla isaa duraan oggurre. Lama osoo hin buliin kaleessa dhiyaata. Kanuma gidduutti jaldeessi nu dhufee oggubbaatti agarra. Achi warra akka isaa ofitti funaanee nungatti waraqaa koo jaldeessan nu bite. Nungatti waraqaa koo jaldeessan nu bite. Ergasii kan keenya ajjeefamee ergasii waraqaa koo kaan keenya ajjeefamee allaattiin nyaata. Kaan keenya hoolotatu manatti hidhata. Sangaatu nu qotachuu qambara nutti fe'a. Mi'a nutti fe'ee dhaqee daldalachuuf harreen gabaa ba'a. Ba'aa akkasiitiin namni hin uumamne harreetu danda'a. Maal goon waraqaa ni beeku akka sammuu qabu. Sammuu dhabnee itti ofii waliin galu. Akka waliin galle jaldeessi xiinxalee. Jaldeessi bosonaa kan boqqolloo nyaatu nyaachuu eegale. Takka lama muree eegamee eeffate. Jimlaan nu qolachuuf lukaan dabalate. Qeeraa qeerroo qarree
qeeraa jaarsaaf jaartii, qeeraa haadha ulfaa, lubbuun nama baati. Foon keenya nyaatee gogaa duduubee sirreessee bareechee baala gurgurachuuf uummanni addunyaa didan bitachuu. Bineensi bosonaa wanti sammuu qabne nama sammuu qabu akkamiin qalata jedhanii gaafachuu. Muuzii boqqolloo duraan itti darban irraa hambifachuu. Jaldeessi fidee aaree qalmaata dabaluu. Hin saalfatu garuu hin qaana'u garuu akkamiin saalfata wanti sammuun hir'ubu. Isa qabu sanaa lolaan fayyadamee kan biraa dabaluuf homaa bakki hin jiru. Bineensa soorichaa fagoo jira gootni. Goota yoo argitu wanti itti naaf himtu. Mo'aasaa lafa keenyaa qulqulleessaa jirta. Hundi keenya beekne. Isa alaa fixxee akka dhuftu abdiin si eegne. Abdii rabbii gadii abdiin keenya suma. Bobbokkisaa koottuu achumaan hin badin naa jedhu. Galatooma.